Mucaan kun ajjeefamtee gamoo sanirraa darbatamte moo tokko kan ifoomuu qabu. Osoo jajjabina ebeluuf haalaatu hin jiin duratti waa'ee jajjabinaa waliif hin dhaamnu. Haati warraa aartistii beekamaa fi jaallatamaa Andu'aalem Gosaa Qananii Addunyaa guyyaa kaleessaa halkan sa'aatii 9:11 gidduutti gamoo irraa of darbachuudhaan lubbuun ishee darbeera jechuudhaan ganama irraa kana oduun gaddisiisaa tokko feesbuukii irratti dhagaameeti kan inni jiru. Akkam jirtu jaallatamoo kabajamtoota hordoftoota chaanaalii Oromiyaa Star hundumti keessan bakka jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaa fi jaalalaa isin qaqqabu isiniin jecha guyyaa irraa kanas odeeffannoo isinitti himuudhaaf deebi'ee dhufeen jira. Egaa odeeffannoon gaddisiisaan ganama kana dhagaame haati warraa Andu'aalem Gosaa Qananii Addunyaa gamoo irraatii of darbachuudhaan lubbuun ishee darbeera jechuudhaan namoonni hedduun haasa'aati kan isaan jiran. Egaa anis viidiyoo kana keessatti sababa isheen of darbatte akkasumallee namoonni adda addaa aartistoonni garaagaraa yaada isaan kanarratti qaban maal akka ta'een isinitti himaa. Isinis viidiyoo kana hanga xumuraatii daawwadhaa isiniin jedha. Obboloonni chaanaalii Oromiyaa Staariif haaraa taatan yoo jiraattan immoo chaanaala keenya sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanaala keenyaatti dabalamaa. Akkasumallee viidiyoo kana immoo hundumti keessan laayik gochuudhaan nu jajjabeessaa. Haati warraa Andu'aalem Gosaa Qananii Addunyaa guyyaa kaleessaa halkan sa'aatii 9:11 gidduutti gamoo irraa of darbachuudhaan lubbuun ishee darbe jechuudhaan odeeffannoon ganama kana toora miidiyaa hawaasaa garaagaraa irratti naannawaati kan inni jiru. Egaa kanumarraa ka'uun namoonni adda addaa waa'ee du'a ishee kanarratti yookaan of darbachuu fi akkaataa isheen itti lubbuun ishee darbe kanarratti yaada adda addaa kennaati kan isaan jiran. Egaa achi keessaatii namoonni adda addaa mirgi dubartootaa fi daa'immanii dhimma kana qorachuu qaba jechuudhaan kanneen dubbatan illee ni jiru. Akkasumallee aartistiin jaallatamaa Kadir Martuullee of darbatte moo ajjeesanii gad darbatan moo namatu gad darbate kan jedhu gaaffii sadii kaasuudhaan yaada isaa kanallee ibsateeti kan inni jiru. Mee viidiyoo kana keessatti immoo aartist Kadir Martuu wanta inni jedhee dhaggeeffannee walitti deebinaa. Hanga xumuraatti daawwadha. Obboleettii keenya Qananii Addunyaa gamoo shanaffaarraa of darbattee yaada jaamutu kaayame. Qananii Addunyaa haadha manaa artist Andu'aalem Gosaati. Gadduudhaaf yoo ta'e uummanni Oromoo Musliimaatis lubbuu kichuun talasaa, kan waaqeffataattis lubbuu kichuun talasaa, kan kiristaanaatis lubbuu kichuun talasaa, hawwanii manguddoon dargaggoo fi shamarran Oromoo gaddinni irra onnee keenya cabeera obboleettii keenya dhabuu irratti. Kun keeyyata tokko. Mucaan kun ajjeefamtee gamoo sanirraa darbatamte moo tokko kan ifoomuu qabu. Osoo jajjabina ebeluuf haalaatu hin jiin duratti waa'ee jajjabinaa waliif hin dhaamnu. Waa'ee wareegama sii qofa kufiinsa sii kana qofa barbaadna. Baruu ofiif ajjeesanii gad darbatan moo ofiin of darbatte moo kaameeraan yoo jiraate hoteelicharraa ifoomsu, gamoo sanirraa ifoomsu, namoonni waliin jiran ifoomsu qabu. Namni ejjennoo hammana gahu akkamitti ofirratti fudhachuu danda'e kan du'aaf isa saaxilu akka namatti ejjennoo ofirratti fudhatu jechuudha. Akka durree udaananii dhooysuun hin danda'amu. Qorannoon cimaan irratti gaggeeffama. Hundi ni to'atama, seeraa fi heeraan ni qoratama. Ifoomeeti dhugooma. Yeroo san jajjabina nu waa kennu jennee jajjabina walii dhaamna malee hammasitti jajjabina walii dhaamuun haqa mucaa kanaa, dhugaa mucaa kanaa, dhugaa Rabbii, dhugaa Waaqayyo dho'isuudha waan ta'eef jajjabina waliif hin dhaamnu. Maalirratti mucaan kun
lubbuunis kana ta'uu danda'e. Ejjennoo hamma nagayu maalirratti ofirra fudhachuu dandeesse. Kana ifoomsuudha qaba. Abbaan ifoomsuu qabu. Uummata Oromootiif. Lubbuun talan Oromoodha. Egaan kabajamoo hordoftoota chaanaalii Oromiyaa Star hundumteessan odeeffannoon guyyaa irraa kana isinitti himuudhaaf qabannee dhufne kana fakkaata ture. Hanga xumuraatti waan nu hordoftaniif ulfaadhaa kabajamaa isiniin jecha yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti bakkuma jirtanitti nagaan nuuf turaa. Galatooma.